Lakkoofsi koo bakka hunda jira. WhatsAppii natti reebaa bultu. Rafiitii qabooni. Halkan walakkaa rafiitii na kaaftu. Sa'aat sagalee natti dabaltu. Warra balkaabaa WhatsAppii kiyya nan balleessa. Messenger kiyya nan balleessa. Waa hunda message kiyya balleesse akka nama hin argine gurra isin irraa cufadha jechuudha. Gara meeqa namaa ana qofa jira biyya lafaa kana. Ana qofa jira natti himaa. Yoo ana qofa ta'e si qofa naan jedha. Hundinuu dhufe maa inni itti himnee jennaan dide. Eeyyee nan dide. Nan ta'a mataan. Haa dubbannu. Hin dubbatinaa nan tokko. Bakki hin dubbanna. Nu dubbisi, nu dubbisi. Hin dubbatinaan jedhe. An nama gastii sin galchee iyyuu hin beeku. Hin dubbatinaa, dubbattanii dubbii itti hidhuufi. Hin galamu gastiin kana booddee. Hoo! Akkamitti na hubata namni? Rakkoo irra ofii kooti cinqii keessan jira harkaanii daabbaatu ofitti fideen. Maallaqa nan harka jiru bor ittiin arrabfamu kennuuf olii gadi fiigaa jira. Samiiraan nan dubbifne ati messengeraan ishii ifa naa godhu. Kalas ollaanuma irraa baduudha baaftu hin jiru. Hundinuu ana edaree ol galamee rakkinni himatama. Kaleessaa na biratti himatama. Dheengadda na biratti himatama. Bakka biraas yaadaa ka. Amma amaanaa gara birrii 50,000 ol, 50 maaliif boo kan Sumayyaatii fi kan intinaayyuu 50,000 oltuu na bira jira kan nama lamaayyuu. Sanan qoodaa jira miti gidduraan immoo dhufanii natti himuu maali beektu deemaa mana Mubaarak isin galchaa gasti himaati yeroo inni dide obboleessoo isa darbiyyuu rabbitti kennadheen ta'aa jira. Mikilaata ittiin na arrabsu maal na godhuu minaaminii wanta kanaan jiru. Geessan karaa biraatiin godhaa irratti naaf feeraa. Geessan karaa biraatiin godhaati ani biiziidha argaa jirtu nafsiin na ba'aa jira. Deeggarsa immoo ta'e beellama kanan qabe maal maqaan isaa kan lammii abarra bor deeggarsa hin qabala. Kan ji'a tokkoon dura maalan jedhee hime beektu ta'aa buluun ta'aa buluu miti deeggarsa kanaa ji'a tokko deeggarsa namaa godhamu kana booddee deeggarsa ta'amaa bulu ji'a tokko ji'a tokko na eeggattu yoo ta'e abshiraa. Lakkii ji'a tokko na eeggannu amma nafsiin keessi haa ba'u yoo jettani nafsiin koo wanti inni na ba'uuf hin jiru. Walii galle kal bor bor galgala lammii abarraa ka jedhamu ka gaafa ijoolleen Amaaraatiif ijoollee Oromoo wal qabanii fidan san waadaa galamee beellamni viidiyoo bakka adda addaatti hojjetame waadaa galee qaba. Bor isan xumura. Isaan booddeetti immoo kaleessa argitaniitu namichi tokko dhufe rabbii jedhaati na gargaaraa gaambeellaan jira minaamin jennaan maalan jedheen ji'a tokkoon jedheen. Amma sanan cancel godhamoo kanan cancel godhamoo kamiinan cancel godha yaaddanii jechuudha. Mubaarak sagantaa qabdaa jedha bala. Sagantaa qabdaa suutaan sanumaayyuu sitti dawwalamee dadhabame nama jalaan kaaftu nama jalaan haasoftu jedhamee miti kan namatti himamu. Maaliif namni kuni fedhii isaa hojjetaara malee damoozni hin kaffalamuuf. Maal umurii koo guutuu waa hojjetaa jiraadha moo sa'aatii 24 guutuu nama gargaaraan naan jiraadhe hadha koo idaan namaa mataarra na ba'e jechuudha. Gatiin hin qabne jennaan. Farankaan namaa deeniin namaa an dhukkubfadhe guruppii keessa galee rabbii jalaati ramadaanan qabaa jira. An amma maallaqa keessa hin arganne jedhee ofirraa kadhataa jira. Guyyaa qixxee hojiin hojjetadha. Guyyaa qixxee sadaqaadha. Maatiidhaa yeroo hin qabu sila. Isinii galee. Kanaaf yeroo qabdaa suutuma hin ol galtan akka waan miindaa namaa kaffaltanu yookaan nama nyaachiftanii nama obaaftanu ol galtanii akkasi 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 no maal wayyaa jedha bala. Isin maal wayyaa suutumaan malee akkan itti dubbatan argitaniitu. Waan tokko harki irraa citee jennaan sitti maa inni takkaa na himachuu hin dhiifne isin immoo takkaa na himachuu dhiiftanii hin beektan umurii keessan dhageesse umurii keessan akka na himattan himannaa irratti mana dabaltoolee wanti hin fiddan hin jiru laa. Takkaa guyyaa tokko galatoomi jettanii gadi baatanii dubbattanii hin beektan. Deemaa bakka biraatti sagantaa qabsiisaa. Dhageessanii akkas wayya. Akkasu isin iyyuu gaariidha. Guyyaa tokko na himachuu dhiiftanii beektu karaa isin irra deemtanii abbaan gafaan natti banaa gadi ba'e. Dhageessanii karaa isin irra deemtanii warri bollaan abbaan arge gadi ba'ee na arrabsee nanii hadhaa karaa isin deemtanii karaa itti dandeenye. Dirqama natti hin godhinaa maaliyyuu. Dhageessanii dirqama anatti hin godhinaa waa. Dirqamni hin jiru. Rabbii jecha kana sirriitti baradhana. Kanama miindaan kaffalamuuf sii mijataa jedhii na gaafadhu. Yoo naa mijate nan godha yoo naa mijanne dirqama hin qabu. Feemasni akka gandaatti yoo ta'e 100 jira. Akka Oromoottis ta'e kuma jira. Isinii galee anatti dirqama hin godhinaa jechuudha. Walii gallee hadha warqiin haadha kootiin na jalaa cabee naan hin bu'aa ooleyyuu. Wayne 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 wayne. Tun olii gadi fiigu warqeen haadha kootiin na jalaa cabee naan ofii kootiyyuu imimmaan buusee bu'aa oole. Maal godhama amma? Dhaqeen qabbara kanas. Wayne daaraa ta'e ishii daaraa. Akkamitti warqeen caccabuu danda'e garuu akkatti buttaa'e. Namoonni bu'u garuu. I'm sorry mama ko. A'uuzu billah. Sin agarsiisu. Waa'ee kadhaa bannaa tachumaa zarii kooti. Wallaahi na jalaa caccabe. Borsaa keessatti. Kan haadha kootiiti. Qubatti kaadheen deemaa ture na jalaa badeedhe. Isiin qabrii jirti yaadannoo isiiti. Amma dhaqeen hojjechiisamoo akka dhiiraa ta'utti. Akkuma isaatti hin deebisiisa. Nama hin gaddisiisu. Warqee waggaa meeqa taa'ee jalaa cabuun. Amaanaa obboleettii koo bira taa'aa ture. Qilqillee tannaa ergi jedheen ilaalaa ilaalaa gimmaashii kana cabe ilaala. Gosii kanaan na jalaa badee amma. Wayne gosii kanaan na jalaa badee bukkeen ala. Mootii qunxurame na jalaa. Ay haadha koo. Bakki isa kanaa beektu akkaatti isinii galeera. Akkasitti fatama ture akkatti. Godhamee godhamee yaadattanii bakki isa kanaa kana. Akkana miti boo. Akkana miti. Ee akkasi. Eeyyee hin cabne bora. Warqii isa kana yaadattaniitu maanguddoonni uffatan. Isiin kun garuu laata qabdi. Bakka sooftiidhaan marre lafa keenya. Wallaahi nan boo'e. Yeroon cabuu isaa argu borsaa koo karaa qubatti baaseen borsaa keessa kaa'adhee yeroon cabuu isaa baay'ee natti dhaga'ame wallaahi. Akka gaafa isin duutu isaatti. Kan hojjechiifadha amma hojjechiisetanii borsaa kaa'adha. Ramadaana gaarii isiniif haa ta'u. Warri maallaqa itti argattan inumaayyuu inshaallah. Isiniif akka qabsiisa akka keessan dabalatti nafu geessee viidiyoo hojjedhee wantan gaddisuuf immoo waa biraatiif utuu hin taane akka qalbiin keessan gammaduuf ishee. Wanta viidiyoo hojjedhuuf akka qalbiin keessan gammadee birriin keenya miskiina bira ga'eeraa jettanii isaaba keessan isa amman kenne amman dhiise akkasiin laaltanuuf ishee. Isaa immoo bareecheen eeggadha. Jaalladhee miti wanta laayivii irratti kennaa jiru viidiyoo hojjetaa jiru. Wallaahi bareecheen eeggadha. Takka akkaawuntii koorra maallaqni galee hin beeku ammas hin galle. Garuu akkaawuntii hiriyaa koorra gale gatii ta'eef maqaan hiriyaa kootii waamamuu isaan barbaadu. Gaafa na dadhaban isatti immoo kaan isinii gale akka maqaan isaa waamamneef argii 1000 1000 1000 1000 jedha abbichaa viidiyoo ergaa jira. Viidiyoo sana kanas liyyuu jechuudha. Birrii 5000 isaa tokko tokkoon lakkaa'ee saddaqee viidiyoo isaa ergeefi. Kan naanii birrii 1500 kennee viidiyoo ergeefi. Kan haadha baates birrii 10,000 si riisiitiin si viidiyoo siiti. Amma jara kanaa 4000 sii kenneera. Mucaatti birrii 700 500 birrii 2,200 akka waan ba'e viidiyoodhaan ragaadhaan jechuudha. Ergee abbaatti jechuudha. Wanni inni akkuma tuun jiru jechuudha. Isinii galee. Sa'aatiin haadhee jiru. Sa'aatiin dadhabee jiru. Waan tokko natti hin himinaa. Yoo isin haadha keetu qabrii dhagaa ta'ee kottu dubbisinaan jettani sa'aatii sanaan hin qeebalu. Sa'aatiin haadhee jiru jedha. Sa'aatiin dadhabee jiru. Uuma tokko naannaa seenaa. Ergan ganama ba'e. Isinii galee olii gadi deeme miskiinotaa tun birrii kennu tun birrii kennu tun birrii kennu nama namni inni dadhabe in haara. Isinii galee. Nama meeqa tan bilbila cufaa oolan natti dawwallaan jechuudha. Natti hin dabalinaa jedhe suma dhuguma. Nan dadhaba nama. Maal taateetu? Maaliif ka yerootti teessee Ramadaan hin qabin? Maaliif ka yeroodhaa deemti? Naan jettaniitu naan hin jenne. An qaaraas kaffaames waan Rabbiin koo jaallatu gochuu hin dhiisu. Garuu hin beektanu keessa keessa namaa hin beektan. Waan natti tolee wayii deddeemaa isinitti fakkaate. Ishee. Bakka yeroo gaarii naa qabaadha. አላስገባም አስገባኝ የምትሉ አላስገባም። Laa naman galchu kana booddee Sabriina nama tokko hin galchu. Gastuma irratti nama hin barbaadu kana booddee. Maallaqattee fixadheennaan shulluk jedhe galtu kun bayeen xigee Ramadaana koo quraana mana quraanaatti galee godhee karaa Ramadaana koo fixachuu barbaada. Hin Wallahi dhokadhee qolaan Ramadaana kana dhokadhee sin jalaa jechuudha. Sanyii walitti baduurra. Kana godh sana godhatanii na cinquurra. Wal cinquurra. Dhokadhee quraana koo kana wayya. Ishee. Naa irraa gara alif lamatti jibuuti inshallah. Sheeka qulqulluu ta'e deebi'a. Gaafa miidiyaa irraa bade mana quraana jiraachuu hin dagatina. Gaafan dube gaafan deebi'e. Gaadhu kaa abbaa fixi fixi. Bishaan sii fidetti? Bishaan sii dhufeera? Mirindaa dhufee? Mirindaa sii fidennu? Abbaa mirindaa sii dhufee? Bishaan sii dhugi nyaadhu bakka sin geessaa amma. Kenni sooftii sooftii na rabbeedhi. Wayne wayne warqii maazarii bannaatiin caccabaara. Garaan na bu'ate si aarii achirraa na jammare amma waraana naan galte wallaahi. Maaltu na qirqillaasee naan baadhee olii gad deeme. Garuu Ramadaana qabaa qabaatti inuma baafame ilaalama. Nama gaddisiisu garuu amma akka sanarraa akka biraa gochiisuu hin barbaadu beektaa. Akkuma isa deebisuu hin barbaada. Lamuu baadheen deebu torba. Qodaa wayii qorqorroo hojjechiiseen keessa ka'a. Yaa diirama waa inni bareedu. Diirama waa inni bareedu. Maaltu? Yeroo kaattee. Bareeda ture? Maamma bareedu maa hojjetame? Maan bareeda maamma intaluma. Akkasiin dhiiftee duute taa'uu bareeda ture. Egaa. Amma yeroo hojjechiisee lafa kaa caccabaa dhumsaa naaf ta'u. Ijoollee caccabaa dhumsaa taa'uu wayya miti. Caccabaa dhumsaa taa'uu bakka. Malee akka sana hin ta'u. Naan finne hoo atoon beektaa deebisi. Sila didan didne. Deebisi. Tokkitti. Akkasuma taa'u miti. Tokko caalaa didaa. Inni fide inni. Hojjetamuun hin bareedu. Akkasiin naa dhiiftee duute akkasiin dhiiftee duute. Fide fideetti fide jedha jedhin baarii. Rabbi afaan nama maqsinaan haaraa jira wallaahi guyyaa guutuu akka injinaayetti. Nuti naaraa. Akka injinaayetti hadha nama naarsa wallaahi. Wallaahi wallaahi. Khayrii naasa wadha. Haadha faateetti naa himi birrii 4000 baatiin koo. Kunoo. Wallaahi wallaahi dhibdan irraa jedhaa jismiin nama baara waan isaan beeku. Fayyaa miti duuba na Bakka akkasuma taa'u bakka hadha wallaahi leenjii jira miti. Nama meeqaan wal lole warabbal kaaba. Soori wal mufachiisurra. Ilaa kun waan caalaa kabannaati. Yaa haadha ko dhiifama. Akkasitti lafa shaantaa keessa kaa'een baadhee deeme gaafa inni bade አሰራው። ለምን አሰራዋለሁ? እሷ በህይወት እያለች በህይወት ማለቴ እሷ በህይወት እያለች ሰላም ስለሆነ እኔ እጅ ዛሬ ስለተሰበረ እንዲሁ ይቀመጥ፣ ደስ አይለኝም። ተሰርቶ መንገድ geessa maaltu si ciqeeti bajaajin dhaqee nama olla kanula katti xaasaa wayii hojjechiisee xaasaa sana keessa kaa'ee lafa ka'a. ይሰባበራል። ኦኬ አዎ፣ አሁን ራሱ ይኸው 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 ወላሂ ይኸው ተሰባሪው ወረደ። ወይኔ ጨጨቤ ጀላ በዳረ በእናትህ በቃ አሰራለሁ። ሰባሪው እንዳለ ተበታተነ። በቃ አሰራዋለሁ። dhaqee qubaan hojjechiisee tarii lafa ka'a. Bakka yeroo gaarii naa qabaadhaa ishee isinin jaalladha. Hadha aariin qaba. I love you. Naanii koo sorry ishee gastiidhaan isin darbadhe. Baay'ee naaraa jira wallaahi. Warqisiisa borsaa kootti cabee qubatti kaa'adheen ture gurbaa lakkafamaa galatu baasii naan jedhe quba keerraa baasii. Kan maazarii keetii maaf kaattaa lafa kaa'i ምናምን ምናምን naan jennaan ishi jedhee achuma lafarraa baase. Achumaan ofirraa baasee lafa kaa'e. Afrikaa kana. Ofirraa baasee lafa kaa'ee nuun diriistuma eessa teessa? Bakka isin jaalladha ishii. Samiira asumaan haa naan jedhi ishii siifan erga akkaawuntii. Masenjera koo hin qabdu. Tu messenjera koo qabaatte miirreessi koo.